rakkoolee mirgoota lafaa uummata Oromoo, Oromiyaa fi waliigalteewwan mirga namoomaa idil addunyaa Itoophiyaa keessatti hojiirra ooluu dhabuu. Ashama akkam jirtu dhaggeeffattootaa fi hordoftoota keenya jaalatamoo. Torbanuu kibxata karaa sagalee dirree shaggariitiin isin biraan kan geenyu qophii lafaaf lafee keenya har'aa qabannee dhiyaanneerra. Qophii kana keessatti rakkoowwan bulchiinsa lafaatiin wal qabatee uummata Oromoo mudatan akkasumas rakkoowwan kana furuuf waliigalteewwan idil addunyaa hojiirra ooluu dhabuu irratti waan qopheeffannee qabannee dhiyaanneerra. Qopheessan Ibsaa Gammadaa Gulaalee kan dhiyeechuu Dagaagaa Gammachuu teeknishaanni Iftuu Galataatii qophii keenya waliin turtii gaarii qabaadhaa. Uummanni Oromoo saboota Itoophiyaa keessa jiran keessaa isa guddicha yoo ta'u, baay'ina uummata impaayirattii keessaas gara parsantaa 35 hamma parsantaa 60 ta'a jedhamee tilmaamama. Bal'ina impaayirattii keessaa lafti walakkaatti dhiyaatus lafa Oromoo biyya Oromooti. Haa ta'u malee mirga uummanni kun lafaa fi biyya isaa irratti qabu mirga mootummaa Itoophiyaatiin baruma baraan sarbamu ta'ee seenaa dheeraa qabaachuudhaanis as ga'e. Waggoota dhiyoo asitti immoo lafaa wal qabatee mirgoota Oromoo lafaa fi biyya isaa irratti qabu kabachiisuuf xiyyeeffannoon haaromfamee gama qabsaa'ota sabboontota keessattuu dhaloota qubee fi qonnaan bultoota Oromootiin taasifamaa turus rakkoo kana bu'uurarraa furuuf qormaanni guddaan mudachuun akkuma itti fufetti jira. Uummanni Oromoo biyya isaa Oromiyaa keessa jiraatu mirga lafa isaa irratti qabuuf wabii tokkollee dhabee qormaata hedduu mudachaa kan as ga'e yoo ta'u, yeroo adda addaatti bulchitoota Habashaa Impaayera Itoophiyaatiin lafarraa buqqifamuu, moggeeffamee mirga lammii lammaffaallee dhabuu fi sarbamni mirga namoomaa akka fixiinsa sanyummaa yookiin jinosaayidii irratti raawwatamee gosoonni baay'een badaniiru. Akkuma beekamu seerri yookiin waliigalteewwan mirga namoomaa idil addunyaa mirga lafatti fayyadamuu dabalatee mirga uummattoonni buleeyyiin yookaan indigenous peoples qaban tikfamuu akka qaban akeeku. Haa ta'u malee hojiirra oolman eegumsa seerota kanaa Itoophiyaa keessatti gahaa ta'uu dhabuun qofa otoo hin ta'in sirumaa kan hin jirre ta'uun ni hubatama. Qabxiiwwan itti aanan keessatti illee rakkoolee adda addaa uummanni Oromoo mirga lafasaa waliin wal qabatee mudate muraasa irratti xiyyeeffachuun akkaataa itti seeronni yookiin waliigalteewwan mirgoota namoomaa idil addunyaa hojiirra oolfamuu itti hanqatan ilaalla. Qormaata guddaa keessaa tokko sirna bulchiinsaa fi qabiyyee lafaa aadaa Oromootiif beekamtii kennuu dhabuudha. Akka seera Itoophiyaatti lafti hundi kan mootummaa yoo ta'u, namoonni dhuunfaa yookiin gareeleen yookiin kutaaleen hawaasaa adda addaa mirga itti fayyadamaa qofa qabu. Haa ta'u malee akka sirna gadaatti dhufaatii mootota impaayera Itoophiyaatiin durarraa kaasee uummanni Oromoo duudhaa abbummaa qabeenyummaa lafa waliinii bara dheeraa waan qabuuf sirni bulchiinsaa fi qabiyyee lafaasaa mootummaa Itoophiyaa biratti beekamtiin qabu. Silaa seerri biyyattii kan aadaa, duudhaa, barsiifata, safuu fi amaleeffannaa uummattoota biyyattiitirraa burquun irra ture. Turtii baroota dheeraa boodallee aadaa fi duudhaan bulchiinsa lafaa uummata guddaa kanaa qaama seera biyyattii ta'uu hin dandeenye. Kunis lafti Oromoo jaarraa hedduuf uummata Oromoo harka ture kan uummataa ta'uun hafee akka lafa mootummaa impaayera Itoophiyaa fi dhaaltota isaa ta'u dirqee jira. Sababa kanaanis lafti uummata Oromoo mootummaadhaan investeerootaan godaansa seeraan alaa gara giddu galeessatti taasifamuun abbootii aangoo sirnoota dhufaa darbaa impaayerattiitiin saamamuun itti fufee saaxilamummaa isaatis babal'achaa akka deemu tolche. Qormaanni biraa sirna bulchiinsa lafa Itoophiyaa keessatti iftoominaa fi itti gaafatamummaan dhabamuudha. Seerri biyyattii lafti hin gurguramu, hin jijjiiramu jechuun kan mootummaa kan taasisu yoo ta'u, gurguruu fi abbaa fedheef dabalatee bulchiinsa lafaa irratti aangoo gulummaatti yookiin monopoliidhaan qabatee kan jiru mootummaa Itoophiyaa qofa. Kana malees akkaataa murtiin dhimmoota lafaa irratti kennamu irratti iftoominni baay'ee xiqqaadha. Kunis hawaasni Oromoo saamicha lafaa mormuuf yookiin beenyaa haqa qabeessa lafa isaaniif akka hin arganne taasiseera. Piroojeektii wayii lafa isaa irratti karoorfamu kan dhagahan yeruma lafti irraa fudhatamu qofa dhagahu yookaan jettee qabatamaa hin taane kan isaan dogoggorsiisuuf ergamtoota mootummaatiin ta'e jedhamee odeeffamu dhagahu. Mootummaan Itoophiyaas waliigalteewwan mirgoota namoomaa idil addunyaa keessatti mirgoota lafa uummata buleessaa kanneen akka mirga Oromoo tiksuu mallatteessee qaama seera biyyattii taasisus hojiirra oolchuu dadhabeera. Itoophiyaan mirga qabeenyaa irratti wabii amansiisaa kennan keessaa kan akka waliigaltee yookiin waadaa mirgoota siviilii fi siyaasaa idil addunyaa ICCPR keessatti hirmaattudha. Haa ta'u malee mootummaan mirga kana uummata Oromoof hojiirra oolchuuf tarkaanfii quubsaa hin fudhanne.
sababa qormaata kanneenitiin mirga uummata Oromoo lafa isaarratti sarbamuu itti fufeera. Waggoota 30 darban keessa hawaasni Oromoo humnaan lafa isaanii irraa buqqifamuu, qabeenyi isaanii barbadaa'uu gabaan hedduun ni mul'isu. Kunis uummata Oromoo biratti buqqa'iinsaa fi hiyyummaa akkasumas godaansi bal'inaan akka uumamu taasiseera. Rakkoolee ibsaman kana malees waliigalteewwan mirga namoomaa idil-addunyaa Itoophiyaa keessatti hojiirra ooluu akka hin dandeenyeef wantoota gumaachan hedduunis ni jiru. Isaan keessaa tokkoffaa fedhiin siyaasaa mootummaa Itoophiyaa mirga namoomaa kabajuuf qabu gadi aanaa ta'uu, lammaffaa mootummaa seeraa fi gocha ukkaamsaa fayyadamuun mormii ukkaamsuu fi uummanni mirga namoomaa isaanii akka hin fayyadamne dhorkuunis akkasuma, sadaffaa qaamni haqaa walaba ta'e dhibuu fi dhiittaa mirga namoomaatiif mootummaa fi caasaan isaa itti gaafatamuu danda'uu dhabuu, afraffaa miidhamtoonni dhiittaa mirga namoomaa haqa argachuu dhabuu. Qabxiileen kunneen kan agarsiisan sarbamni mirga namoomaa bal'inaan itti fufee jiraachuu fi adabbiin jiraachuu dhabuun waanuma barame ta'eera. Kunis mirga lafa uummata Oromoo kabachiisuun rakkisaa ta'ee Itoophiyaan misooma itti fufiinsa qabu galmaan gahuuf tattaaffii gootus laafsheseera. Akkuma olitti ibsine uummanni lafa kana irratti buleessa ta'e uummanni Oromoo sababa koloneeffannaa, babal'ina impaayeraa, babal'ina magaalotaa fi hojii albuudaa fi qabeenya uumamaa baasutiin hubaatii seenaa keessatti dorgomaa hin qabne mudateera. Lafti isaanii hayyama bilisaa malee odeeffannoon duraan dursee argachuu qaban otoo hin argatin kan lafti irraa fudhatamaa as ga'e yoo ta'u, kunis dirqiin buqqa'uu fi walitti dhufeenyi lafa waliin qaban citee aadaa fi duudhaan akkasumas eenyummaan uummatichaa akka manca'u taasiseera. Uummanni dhalootaan naannoo lafa Oromootti buleessa hin taane faana impaayera Itoophiyaa hordofee bikka biraatii godaanee dhufuudhaan korporeeshiniiwwanii fi mootummaan lafa Oromoo saamuuf weeraruudhaan hojiiwwan akka albuuda baasuu, muka yookiin bosona muruu, qonnaa fi misooma bu'uuraalee misoomaa qabeenya Oromoo saamuuf isaan dandeessisu irratti bobba'aniiru. Kunis manca'iinsa naannoo, barmaatilee aadaa, duudhaa fi safuu Oromoo addaan cituu jireenya hawaasummaa Oromoo irratti balaa geessisuu danda'eera. Bu'uuraaleen seerota biyyaalessaa Itoophiyaa yeroo baay'ee mirga lafaa uummattoota buleeyyiif beekamtii gahaa kennuu fi eeguu dhabuurra darbee bu'uurri isaanii madda seerota ammayyaa biyyattii kan ta'an maddoota akka fitaa nigistii fi kibra mangistii fa'a. Kaabarraa kan ka'e seeronni bu'uura kanneen irraa maddan mirga aadaa Oromoo fi barmaatilee bulchiinsa lafaa aadaa uummatichaa tuffachuudhaan abbummaa lafaa fi abbummaa biyyaa haalee lafti Oromoo bal'aan walakkaa biyyattii ta'u kun to'annoo mootummaa Itoophiyaa jala ta'ee jala deemtota isaa akka fayyadutti bulfamaa jira. Ittaan sun waliigalteewwan mirgoota namoomaa idil-addunyaa dhimma lafaa fi qabeenya horachuutiin wal qabatan muraasa haa ilaallu. Tokko, labsiin mirgoota uummattoota buleeyyii tokkummaa mootummoota UNDRIP bara 2007 ragga'e mirga hiree murteeffannaa fi abbummaa to'annoo fi eegumsa lafaa naannoo fi qabeenya uumamaa isaanii dabalatee mirga uumamaan uummattoonni buleeyyiin dhalootan qabaniif beekamtii kenna. Lafti tokko karoora misooma olaanaa birootiif kan barbaadamu yeroo ta'utti barbaachisummaan hayyama bilisaa dursee odeeffannoo quubsaa argachuun waliigalteen kun cimsee kan ibsu yoo ta'u, falmii lafaa furuuf malawwan bu'a qabeessa ta'an akka jiraatanis ni ka'a. Inni lammeessoon konvenshinii dhaabbata hojjetaa idil-addunyaa ILO lakkoofsa 169ti. Konvenshiniin dhaabbata hojjetaa idil-addunyaa kun mirga uummattoonni buleeyyiin lafa qabeenya uumamaa fi naannoo isaan irratti qaban cimsee kan ibsu yoo ta'u, murtii isaan ilaallatu irratti mirga mari'achiifamuu fi hirmaachifamuus cimsee ka'a. Fakkeenyumaaf waadaalee idil-addunyaa lameen kana kaafne malee seeronni mirga uummattoota buleeyyii sadarkaa addunyaatti ka'an akka jiran qophiiwwan keenya armaan duraa hedduu irratti kaasuun keenya ni yaadatama. Mirgoota uummattoota buleeyyii tiksuuf rakkooleen seerota idil-addunyaa hojiirra oolchuu maal fa'aa akka ta'anis asumaan tuquun barbaachisaadha. Ka jalqabaa seeronni idil-addunyaa kun hojiitti hiikamuu qabu. Itoophiyaan waliigalteewwan mirga namoomaa idil-addunyaatiif kutannoo kan qabdu ta'us seerotaa fi imaammata mirga lafaa uummata buleessaa akka Oromoo kanaaf beekamtii kennuu fi tiksuu hojiirra oolchuu irratti guddinni jiru akka malee tirataadha. Kunis imaammata masaanummaa mootummoonni impaayera Itoophiyaa uummata Oromoo fi sirna Oromdurii akka sirna gadaa fa'aaf qaban irraa madda. Qaawwi bu'uura seeraa fi dhugaa lafarra jiru gidduu jiru kun hawaasni Oromoo lafaa fi biyya isaarraas akkasumas qe'ee fi qabeenya isaarraa akka buqqifamuu fi sarbama itti fufiinsa qabuuf saaxilamu tolchee jira. Kalammataa dhimma misooma lafaarratti marii fi hayyama ga'aa uummataa dhabuu.
Lafti tokko misoomuun dura ulaagaan akka hayyama bilisaa qophaa'inni odeeffannoo waqtaawaa irratti hundaa'e yeroo baay'ee guutummaatti hojiirra kan hin oolle yoo ta'u, bu'aan isaas uummanni marii gubbaatti hirmaachifamuu dhabuun mirga uummanni buleessi akka Oromoo kun dhalootan qabu irratti miidhu fida. Madaalliin aangoo koorporeeshiniiwwan lafa misoomsina jedhanii fi mootummaa laficha kennuu fi humna lammiileen yoo wal bira qabamee ilaalamu fedhii yookiin sagalee yookaan yaaddoo hawaasa Oromoo akka tuffatan taasisa. Sadeensoon yakka sarbamiinsaa raawwatameef adabbiin dhabamuu fi sarbamni mirgaa babal'achaa deemudha. Sarbamni mirga lafaatiin wal qabatee uummata Oromoo irratti itti fufaa kan jiru yoo ta'u, yakkamtoonni sarbama gurguddaa irratti hirmaatan dabalatee yeroo baay'ee yakkamtoonni hundinuu amanamummaa paartii biyya bulchuuf qabaniif jecha osoo hin adabamin hafu. Kanarraa kan ka'e falmitoonni mirga Oromoo fi aktivistoonni mirga uummatichaa leellisan ajjeechaa, hidhaa, doorsisa, hokkoraa fi yakkamuun isaa mudata. Sarbamiinsa mirga lafaa wal qabatee raawwatamu furuuf malli bu'a qabeessa ta'e jiraachuu dhabuun eegumsa mirga lafaa uummata Oromoo miidhee jira. Tarkaanfiiwwan sirreeffamaa rakkoo kana hiikuu malan yookaan salphisan maal ta'uu akka danda'anis asumatti akeekuun barbaachisaadha. Haaluma kanaan bu'uuraalee seeraa cimsuun tarkaanfii duraati. Itoophiyaan seerota biyyaalessaa fooyyessuun akkasumas ulaagaalee mirga namoomaa idil addunyaa waliin wal simsiisuun mirga lafaa uummanni buleeyyiin akka Oromoo handhuuradhaan qabaniif beekamtii kennuu fi tiksuu qabdi. Kunis abbaa qabeenyummaa lafaa mirkaneessuu, ragaa seera qabeessa haqaan kennuu, waldiddaa furuu dabalatee sirna bulchiinsaa qabiyyee lafaa aadaatiif beekamtii kennuu, adeemsa lafa saamame abbaa lafichaaf hawaasicha laficharraa buqqifameef deebisuu haala mijeessuu dabalata. Lafti seeraan ala fudhatame baankii lafaatti osoo hin taane qaama irraa fudhatameef deebifamuu qaba. Kan lammataa hirmaannaa uummataa fi hayyama yookiin fedhii hawaasaa guddisuun furmaata lammeessodha. Murtii lafa laallatu kamuu dura adeemsi marii hirmaachisaa fi hayyamni dhugaa hiikuu qabu dursa uummataan kennamuu qaba. Kunis uummanni Oromoo waa'ee itti fayyadama lafaa fi piroojeektoota misoomaa irratti murtii sirrii fi hawaasicha fayyadamaa taasisu akka murteessan taasisuu qaba. Kunis walqabajuu irratti kan hundaa'e tumsa ijaaruu gaafata, wal amantaa fi marii hunda hammate gaafata. Sadeessoon deeggarsaa fi itti gaafatamummaa idil addunyaati. Hawaasni addunyaa, dhaabbanni tokkummaa mootummootaa, jaarmiyaalee fi waldaaleen siiviikii fi koorporeeshiniiwwan adda addaa mirga uummanni Oromoo lafa isaarratti qabu kabajuu fi deeggaruu irratti itti gaafatamummaa isaanii bahachuu qabu. Kunis ijaarsa dandeettiif gargaarsa kennuu, haqaa fi itti gaafatamummaa leellisuu fi gochaalee misoomaa itti fufiinsa qaban kanneen aadaa fi eenyummaa sabichaa hin booressine kan hawaasicha fayyadamsiisanii fi itti gaafatamummaa hordofsiisan utubuu fi gabbisuu dabalata. Walumaa galatti mirga lafa Oromoo kabachiisuuf akkasumas rakkoolee mudatan furuuf wantoonni hedduun hojjetamuu danda'u. Kanneen mootummaan Itoophiyaa hojjechuu qabu keessaa muraasni: tokkoffaa, mootummaan Itoophiyaa sirna qabiinsa lafa aadaa Oromoo beekee sadarkaa seera qabeessa kennuufii qaba. Lammaffaa, mootummaan sirna bulchiinsa lafaa iftoominaa fi itti gaafatamaa taasisuu qaba. Sadaffaa, mootummaa waliigalteewwan mirga namoomaa idil addunyaa mirga lafaa sabootaa eegsisan hojiirra oolchuu qaba. Hanga tarkaanfiin kun fudhatamutti mirgi lafa Oromoo sarbamuu itti fufa. Kunis uummata Oromoo irratti dhiibbaa hamaa kan geessisu yoo ta'u, carraaqqii Itoophiyaan misooma itti fufiinsa qabu galmaan ga'uuf taasiftu kan gufachiisu ta'a. Gabaabumatti uummanni Oromiyaa irratti abbaa ta'ee fi buleessa ta'e uummanni Oromoo mirga lafasaa mirkaneessuu taasisuu irratti qormaanni guddaan itti fufee jira. Waliigalteewwan mirga namoomaa idil addunyaa mirgoota kanaaf beekamtii kan kennan yoo ta'u, Itoophiyaa keessatti hojiirra oolman isaanii garuu gahaa ta'uu dhabuun rakkoo kana hammeessee jira. Itoophiyaan jal'ina seenaa mudate furuun, bu'uura seeraa sirreessuun, hirmaannaa uummataa murtii lafaa keessatti hiikaa qabu mirkaneessuu, akkasumas mala itti gaafatamummaa diriirsuun mirga lafaa uummata Oromoo kabachiisuun murteessaadha. Hawaasni addunyaas eegumsa mirga lafaa uummata Oromoo deeggaruu fi leellisuu, egeree haqa qabeessaa fi hunda hammataa ta'e uummata Oromoo fi saboota Itoophiyaa keessa jiran hundaaf dhugoomsuu irratti qooda isaa qabaachuu qaba. Kanarraaf qabanne xumurree nagaa fayyaan nabinaa.